makanku dastami daksan jada mag dalam tu godina shawali ta anai jere ojatu ekstasi faya ganda langkisa kata nyata sorata gara gara opesun kata kami nak agar sisu dan denyufi nyacu dan dan agar sisna na urdofa. Nishi makan kia guta arar satan jera mag gandi kia langkisa ada. Akasumas garee keessatti argamu yookaan gootiin zooniin keessatti argamu garee curgogoo keessatti. Ani addeewa saniiti laawuniin jedhama jiraattu ganda lanqisaati. Ani haadha manaa guutaa araarsaati. Wasanii, mee bishaanii gannaa fidi mee? Abeet maa'ettee guutaa. Sekshinii fayyaa san ganama bilbileef hin ture hin dhufne? Hanga ammaatti hin dhufne ganaa dhufne. Malika jirta kino rengada gababe timatimi qara karoti gommana bet salati bite sananfe lakime ati kusanno bari me wan masitti bare de gabake chadente gurte no fini me kusanno bari gizem da qarshi kusachu bari me wan mundatti balle chiten galinati Lakki menatti bare nanani bitete orufe parra mana akami naga fesa nete jollen Kino kana unda amala jibiter feena lola jira ani wanna mi awuni joli dalte to dufe wan magari bitte wan faida ga bu dawol lina na sinana rasan kana ra guta kale sa na bil bilte so te na kuma na bil bilte e kale si bil bilen ture mali mu chawa ina jala du kube ture yu sirma nyata nya uganya tu nyata se sirit nyata ko fano guma ka e baka baye dalla fam chani sababa sabal dali tu man Wasu mati ke TV nyata gosa mal mal kopi sih. Kita rasa ronda bidan tu dan apa ya dama. Seri jatte ada wasu jero baye kote bulan ke nyata itu dan ikan kopi fatih nyata surat cajuru. Garu kan atau ungkap. Kama ke nyata jaru kan dan dong nyata tu gara gara oleh tim agni kan nyata cukup nu dama le itu kofani mesti kan surat nyata cukup. Sirri da adde dasse nyaata qaama keenya ijaaru kan anu kennu akkasumas immoo qaama keenya ijaaru kan danda'u kana gosoota nyaataa kana maalirraa argachuu dandeenya? Gaarii dha egaa boguuta yaanni isin jettani nyaanni qaama keenya ijaaruu danda'an bu'aa loonirraa kan argachuu dandeenyu kanneen akka buuphaa, aannan, baaduu, foon kanneen kana kana bu'aa loonirraa argachuu kan dandeenyudha. Akkasumas immoo Midhaan dheedhiirraa kan argachuu dandeenyu kanneen akka baaqelaa, atara, akwaraatarii, boloqqee, boqqoolloo, shumburaa isaan kana kana midhaan dheedhiirraa argachuu kan dandeenyudha. Sirriidha adde dassee nyaanni dhukkuba nurraa ittisanoo isaan kamidha? Sirriidha adde waasuu kan jettan nyaanni dhukkuba nurraa ittisuu danda'amoo kanneen akka raafuu, qaaraa, timaatima, kanneen akka burtukaanaa, loomii. Kaaroti, papaya, ananasi, isaan kun nyaata dhukkuboota nurraa ittisuu danda'anidha. Sirriidha adde dassee wantoonni har'a bitee dhufee hin kasaarre jechuudha. Kan akka salaaxaa, goommana, timaatima, qaaraa, kaarotii bitee dhufee maa bitee dhennaa loleeyyuudha guutaan hin kasaarre jechuudha. Sirriidha wantoonni ati bitee dhufte kun nyaatota soorata keenya keessatti dhukkuboota nurraa ittisuu danda'anidha. Kan bitee dhufte kanaafuu dhukkuboota nurraa ittisuu danda'anidha. Sirriidha adde dassee nyaanni warreen lamaan baranne kana keessaa humnaa fi ho'a nuu kennan hoo isaan kamidha? Guutaan midhaan ho'aa fi anniisaa nuu kennu midhaan dheedhii keessaa beeqalaa, atara, misira kanneen kan nuu kennu. Midhaan biiraa keessaa immoo garbuu, ajjaa, qamadii kanneen qaama ho'ina qaamaa nuu kennuu danda'an fakkeenyaaf kan akka dammaarree kan anniisaa fi ho'a nuu kennuu danda'anidha. Sirrii jettee adde dassee akka nu barsiistetti nyaata gosoota nyaataa
anakka kamadi anakka garbu anakka baqila akkasumas anakka athara dammafa kana kanarra nyata annisa fi hoa arganna jechuudha kana barachu kenya sirritti baayyen itti gammada me wasu waanuma nyata hojjetame keessa me micewontoni minaan kana nyaattee adeemtu me nyaanni qophaa'ee jira jira biddeen itti horan qophaa'ee jira akka baracha illetti wantoota itti daballu jira daddaballee hojjettee hojjenneetoo nyaattee adeemtu galatooma waan nyaateerraa laaqanaa naa gootaniif galatooma jechaati nyaata waan mana keessanitti argamurratti daballee waan jiru hojjennee nyaata gosa sadeen sana daballee nyaannee hojjumaan nyaannee deemu. Maal rakkoon jiraadde dasee ittoo nyaata dabalataa dura qopheessinee irratti daddafnee hojjennee too nyaattee too deemta. Shittoolee kaadee dasee harkuma harkaan hojjennee kana hojjennu. Dursa nyaata odoon qopheessiniin dura harka keenya sirriitti dhiqachuu qabna. Innis faayidaansaa yeroo nyaata qopheessinu wantoonni garaagaraa harka keenyarra jiru. Isaan boo yeroo soorata qopheessinu soorata sanatti darbu waan ta'eef. Akka keenya sirritti seeraan dhiqannee nyaata sana qopheessuu qabna. Saayinaa kan dhiqamee jira waan ta'eef timaatima kiyyas daddafee dhiqeen qaaraas dhiqeen shunkurtiis miicee akkasumas salaataa kiyyas miicee muraacha. Timaatimis miicceen jira qaaraas miicceen jira shunkurtiis salaataas akkasumas immoo loomis miicceen jira muree tanan nyaataaf qopheessa. Nyaatonni amma qopheessaa jirtu kun kan akka salaaxaa, shunkurtii, timaatimii, kanneen akka loomii nyaata dhukkuba nurraa ittisuu danda'anidha. Har'a akkan baradhetti soorata nyaata adda addaa qabu hojjedhe. Biddeen kan hojjetame xaafiirraa xaafiin immoo humnaa fi ho'a qaama keenyaaf nuu kenna. Waxiin kun immoo kan hojjetame waxii kikkii ataraarraa inni immoo qaama keenyaaf ho'ina kan nu kennudha. Innis qaama keenyaa kan ijaaruu danda'udha. Goommanni kun kan hojjetame sirriitti osoo hin bilchaatedha. Innis dhukkuba waan nurraa ittisuu danda'uufidha. Inni waxiin gaallichaa kunis kan hojjetame dinnichaaf kaarotiirraa akkasumas immoo zayita qaba. Innis immoo ho'aa fi anniisaa kan nu kennuu danda'udha. Timaatimni kunis kan nu fayyadu dhukkuba nurraa ittisuufidha. Innis shunkurtii qaba, akkasumas saliixa qaba, qaaraa qaba, akkasumas immoo loomii qaba. Innis dhukkuba nurraa ittisuuf nu fayyada. Hanqaaquu kana kan qopheesse manuma kiyya keessaa. Innis faayidaan isaa qaama ijaaruu fi suphuudhaaf nu gargaara. Kana dura garuu hubannoo waan hin qabneef nyaata hittoo gosa tokko qofa fayyadamaa. Qaama keenya ijaaruu kan danda'u, dhukkuba ittisuu nu danda'u, ho'aa fi anniisaa kan nu kennuu danda'u nyaatonni kun kinoo qophaa'anii jiru. Inni kunis yeroo hunda osoo mana keenya keessatti yeroo kana qopheeffannee yoo nyaanne dhukkubni garaa garaa nu qabachuu dhiisuu danda'a. Kanaaf daa'imti keessanis yeroo hunda kan dhukkubsachuu dandeesseef nyaatota kana waan soorata kana waan dhabdeefi. Sooranni kun immoo dhukkuboota garaa garaa nurraa ittisaa qaama keenya ijaaruu danda'a, ho'aa fi anniisaa garaa garaatirree nu kenna waan ta'eef dhukkuboota ofirraa ittisuuf yeroo hunda soorata kana qopheeffannee akkanatti qopheeffannee nyaachuu qabna. Sirriidha adda dassee akka irra nu barsiisaa turtetti faayidaan nyaataa kun irree nu harka jira ture. Durarreen beennu itti fayyadamaan turre ammamoo akka irra baranetti itti fayyadamne maatii keenyas yeroo hunda hojjeddeen nyaachisaa jechuudha. Baay'ee galatoomii adda dassee dursa waanuma nu harka jiru fayyadamuu wallaallee hanga ammaatti wallaalummaa beekumsa dhabuu keenyan hanga ammaatti wallaallee nyaata nu harka jiru faayidaa nu harka jiru kanatti fayyadamuu wallaallee waan rakkachaa turreef arra garuu irraa baranne. Waan kana hundarraa barachuu keenya baay'ee itti gammanna. Arra ishiin addee wasaniin irree odoo irraa affattee ani yaadachiisetoo lammata nyaata kana akka nyaanneetoo daa'ima keenyas ofiis dhukkuba adda addaa kanarraa baraarsinu baay'ee itti gammadeera. Kana booda ishiin dagatturree ani ishiin yaadachiisaa. Mee jiraa kaarraa nyaadhu kaa baay'een hojii hin dadhabdeerra guyyaa guutuu xaarteen hojii hin dadhabdeerta. Nyaata kanattis immoo baay'ee itti gammanne. Kana booda nama biraas barsiisnee. Dhukkubarraa akka baraaraman taasisuu qabna. Akkasumas irraa qonna waa'ee nyaata madaalamaa kana baranneetuma
dursan beeknu waanuma harkaa qabnu itti fayyadamu wallaalleetoo waan qabnurree gabaatti dhiyeessuudhaan wannanta nuyi dhadhaa gurgurree akkasumas hanqaaquu gurgurree ijoolleedhaafirree wanna adda addaa bitu zayitiifaa bindee galla har'a garuu bu'aasaa irraa baranneetoo guutumaan guututti waan faayidaa qabu waan nu harka jiru itti fayyadamu waan wallaalleef har'a garuu itti baranne nama biraatiifuu bu'aa buusneetoo waan nu harka jiru kanatti fayyadamneetoo maatii keenya sirriitti kunuunsine.